Akkam jirtu barattoota nagaa kooti nageenyi koo bakka jirtanitti isin haa qaqqabu jecha. Egaa har'a ammoo ituu Gilgaala 5 qabxii 8 kan waliin eegallu ta'a. Gilgaalli 5 qabxii 8 baay'ee bal'aadha. Baay'ee bal'aadha. Akkasumas ammoo Gilgaala dhugumaan dhugatti hojjetamuu qabudha. Kanaafuu Gilgaala kanarra kan waliin hojjennu ta'a. Garuu ammoo piliis barattoonni baay'een keessan sabskraayibii naaf godhaatoo jirtu. Galatoomaan isin jechuu barbaada warra gootaniif akkasumas laayikii. Garuu immoo almost parsantii 90 dhugaa dubbachuudhaaf sabskraayibii godhaatoo hin jirtanii. Jechuun koo sabskraayibii godhuu keessan tokkoffaa isin fayyada. Garuu immoo moor caalatti ana na fayyada. Kanaafuu sabskraayibii yoo gootan anas akka fayyadu beektanii isinis akka fayyadu beektanii sabskraayibii naaf godhuu keessan hin dagatinaa. Sababni isaatis yoo isin sabskraayibii hin goone qabamuu hin godhamu jechuun sabskraayibii yoo gootan hin guddata. Even amma gara naannoo 700 keessa jira. Even tokko keedhaa galuuf kumaayyuu galuudhaaf sabskraayibii barbaada. Sabskraayibii yoo gootan hin guddata. Yoo hin goone immoo itu tarii sabskraayibiin hin dabalu. Garuu amma hojjechuu koo hin dhaabu. So please barattoonni sabskraayibii godhaa hin jirre sabskraayibii naa godhaa jechuun barbaada. Tarii baay'ee isin caqacaqu isinuyyuu hin beektanii sabskraayibii godhuun hagam akka na fayyadu isinillee. Let us come to our topic. Maal jedha gaafiin tokkoffaan barattoota? Lalisee marsaa tokko dirree kubbaa miilaa armaan gadii agarsiifameerra fiigdee. Laliseeni hammam fiigdee isiniin jedha barattoota. Hin argine natti fakkaate kun kubbaadha. Kuni kubbaadha. Kuni goolii tokko, kun goolii tokko. Innaa oleen isaan kuni dheerinni oleen kuni meeqaa? 64 meetira. Dalgeen kun ammoo meeqaa? 100 meetira. Kanaafuu lalisee waliigala isaa meeqa fiigdee isiniin jedhaatu jira. Asii hangasii meetira 100 yoo ta'e asii ol ammoo 64 yoo ta'e lalisee waliigala meeqa fiigdee? Homaa bakka herreega biraa keessa iyyuu galuun isin barbaachisu. Yoo barbaaddan maal godhu karaa lamaan isitti himaa. Yoo barbaaddan kana ida'uu kanaa ida'uu kana property rectangle biran isin keessa rogoonni walii fuullee lamaan wal qixa. Kanaafuu kunis 100 kunis 64 jechuudha. Kanaafuu kuniif kun meeqa? 200 64 100 meeqa? 28. Kanaafuu 328 hin taane ree. Yoo barbaadda foormullaa isaatis hin hojjedha. Garuu immoo karuma salphaan akkasitti hojjechuu hin dandeessanii. Rectangiliin tokko qixxee ta'a meeqa? Naannofni isaa 2 baay'isu dalgee ida'uu olee 100 ida'uu 64ti. Sasseem wayii jechuun 2 baay'isuu 164 yoo jettan tarii 300 fi 28 argachuu hin dandeessu jechuudha meetira. So akkasitti qabadhaa. Karaan tokkoffaan isin ittiin qabattan maal inni? Propertiidha. Kaasuma irrattuu propertiin isinitti himaatoo jira. Rogoonni olii fuullee lamaan wal qixa eega ta'anii kun dhiibbaa jettaniitoo yaaddan. Innatunillee tanaan qixa eega fuullee ishii taatee 64 jettaniin. Kazaan ammoo afran ishii walitti hidhaatan. Kazaan maal argattanii? Naannawa laliseen dirree kubbaa kana irra fiigdee kan argattu ta'a jechuudha. Itti aansuudhaan ammoo maalinni? Gaafii lammaffaan maalinni? Propertiidha. Ammas keessatti propertii ilaaluu qabdan barattoota. Propertii ilaaluu qabdanii waanuma bakka hin jiraati harkaan bichaa yaaduma waanuma babarreessitan qofaaf osoo hin taane propertii isaa saayinsii isaa sirriitti qabachuu qabdan jechuun sirriitti bakka gadi fageenyadhaan itti yaadatoo jechuu qabdan malee yaaduma foormullaa silaa kana jedhaa kana kanatti galchettanii you lose something. Kanaafuu please jechuun fagaattanii jechuun sirriitti gadi xiinxalliidhaan hojjechuu yaaluu qabdanii. Tarii maal jedhan isinitti fakkaatan abboonni keenya fagaatan malee dhiyaatanii no pain no gain jechuudha. Fagaatan malee hin dhiyaatanii carraaqan malee hin argatanii. Kanaafuu sirriitti gadi xiinxalluudhaan hojjechuu yaala malee yaaduma harkaan bichaa raafilii tuttuqxanii toon isin fayyada. Even kutaa 9ffaa 10ffaa hanga sadarkaa yuunivarsiitiitti intrance exaaminuyyuu gaafuma akkana kana ingiliffumatti jijjiiranii kan baasan ta'a. Kanaafuu isin immoo asirraa sirriitti hubachuu yoo dandeessan
yoo ol baatan baay'ee isiniif salphataa jechuudha. Anyways, gaafii lammaffaan naannawa lafa qonnaa boca iskuweerii qabu tokko jedha. Naannawa lafa qonnaa boca iskuweerii qabu tokko dheerinni roga tokkoo meeqaa? 60 meetiraadha. Tarii barattoonni maatii qotee bulaa bira yookaan ammoo ituu maatii qotee bultootaa taatan hin beektuu lafti tokko tokko akkas bakkee hundaanuu wal qixa bakka hin jiraate iskuweeriidha jechuun asinillee iskuweerii jechuun rogoonni hunduu wal qixa waliin jenne tokkoffaa duraa achii sinaa deebisu iskuweerii jechuun rogoonni isaa hunduu wal qixa kanaafuu rogni tokko maal jedhe asitti 60 nuun jedhe kanaafuu kunillee asitti 60 ta'a kun asitti 60 ta'a tokkicha isinii kenne gaadha jechuudha iskuweerii wanti iskuweerii ta'e isinitti dhufeennaan iskuweeriin rogni isaa tokko naannawa isaa barbaadisiin jedheennaan 4 baay'istoo barbaadde kuni meeqa 60 jechuudha kanaafuu kanniin walitti da'uu qabdanii jechuudha naannawa isaa soquuf 60 da'uu 60 120 da'uu 120 240 jechuudha 200 tokkoffaa walitti daatanii karaa tokkoffaan isa kanaa karaa lammaffaan ammoo ituupiin yookaan ammoo pirimeetirii jechuun ingiliffaan pirimeetirii yookaan ammoo naannofti ishiin jennu tuni naannofni tuni wal qixa ta'a lama baay'isuu 60 jechuun kana laal 60 ida'uu dalga ida'uu olee 60 qixxee ta'a 200 fi amsoorii 200 meeqa 240 jechuudha. Yoon dogongore herreega irratti akkasuma akkam barattoota isiniif galaa jira moo isiniif galaa hin jiru please koomentii jalatti nuuf galaa jira jettanii koomentii naaf barreessuu qabdanii akkasumas ammoo yoo laayikii hin goone yaaduma laayikii godhaa laayikiin na barbaachisa laayikii yoo hin goone tarii viidiyoon barattoota baay'ee bira na qaqqabu kanaafuu viidiyichi akka barattoota bira na qaqqabuuf please laayikii godhuu keessan hin dagatinaayi. Let us question number 3 bal'inni galma mana barumsaa boca reektaangilii qabu tokko jedha. Manni barumsaa keessan boca akkamii akka qabdanii ilaalaa. Kuni mana barumsaa wayii jedhe mana barumsaa ispeesifaa hin goone maal isiniin jedhe bal'inni mana barumsa reektaangilii boca reektaangilii qabu tokko bal'inni isaa meeqa isiniin jedhe 50 isiniin jedhe. Yoo dheerinni roga tokko jedhe gaafii sadaffaadha ilaalaa kaa barattoota yoo dheerinni roga tokko 5 meetira ta'ee naannawni galma kanaa barbaade jedha amma kana sirriitti na ilaaluu qabdan jechuun xiqqoo bakka tiriik gaafii xiqqoo jechuun nama confuse nama gootu garuu ammoo itu xiqqoo xiyyeeffannaa soqti maal isiniif kenne tokkoffaa maal isiniif kenne bal'inna isiniif kenne bal'inna jechuun maal inni eeriyaa jechuudha. Yookaan ammoo bal'inna isaati naannawaa miti laala akkasitti barattoota naannawaa fi bal'inni garaagarummaa qaba. Bal'inni isaa meeqa isiniif kenne 50 isiniif kenne dheerina roga tokko immoo meeqa isiniif kenne 5 meetira isiniif kenne akkasumas ammoo itu naannawa barbaade isiniin jedhee kanaafuu naannawa isaa kan akkamii soqnaa yoo jettanii eeriyaan qixxee ta'a jettaniin 50 meetira iskuweeriin qixxee ta'a. Length times width yookaan ammoo dheerina baay'isuu dalgeenyaan jechuudha. Kanaafuu maaltu nuuf kenname sitti 5 nuuf kennamte leengiziini. Kanaafuu 50 irra 5 goona asitti 5 nuuf kennamte irra 5 yoo deemnu meeqa arganna? I'm sorry there is something that I'm losing right. Bal'inni galma mana barumsa tokko 50 yoo ta'e bal'inni isaa eeriyaan isaa 50 meetira iskuweerii yoo ta'e akkasumas ammoo dheerinni isaa 5 yoo ta'e naannawa galma kanaa barbaade isiniin jechaatu jira maal seetanisitti naannawa isaa soqachuuf dura wiidisiisaa harkachuu qabna kanaafuu 50 meetira iskuweeriin qixxee ta'a length times width gootanii asitti meeqa isiniif kennamte 5 isiniif kennamte irra 5 gootanii widthii keenya meeqa argachuu dandeessanii 10 meetira argachuu dandeessanii jechuudha.
Naannawa soquuf ammoo barattoota naannawa soquuf foormulaan isaa maali inni? Foormulaan isaa hin jira pirimeetira yookaan ammoo naannawa inni jennuun kun maal inni? Lama leengizii ida'uu widdizii yookaan ammoo itu dalgee baay'isuu oolee jechuudha. Naannofti tun qixxee ta'a lama baay'isuu 10 ida'uu 5ti jechuudha. Kanaafuu naannawa kana meeqa argannaa 30 meetira argachuu ni dandeenya jechuudha salphaadhumatti. Akkas fakkaata tokkoffaa maal gootanii raafilii isinitti himuuf tokkoffaa eeriyaa irraa foormulaa eeriyaa yookaan ammoo foormulaa eeriyaati yookaan ammoo foormulaa bal'inaa irraa maal argattanii widdizii yookaan ammoo dalgee argattanii. Foormulaa dalgee irraa egaa dalgee ishee argattanii bal'ina irraa maal gootanii naannawa isaa soqxanii naannofti qixxee ta'a lama baay'isuu elii baay'isuu widdizii jechuudha. Isa key point tanuma pointiin as keessa jirtu itti aansuudhaan gaafii arfaffaan maal isiniin jedhaa. Gaafii arfaffaan kuni gaafii baay'ee salphaadha. Garuu gaafii ulfaatu isinitti fakkaate malee the more easiest question kan jedhaman keessaa isa tokko. Gaafiin tarii qorumsa irratti ba'uu danda'a. Bal'ina reektaangilii tokkoo meeqa nuuf kennee 36 meetira iskuweerii kenneeti maal barbaadi nuun jedhaa. Naannawa adda addaa kan qaban jechuun reektaangilii sadii at the same time naannawa adda addaa kan qaban naannawa garaagaraa jechuun naannawa adda addaa kan qaban garuu ammoo itu eeriyaan isaanii saseem kan ta'e barbaadii nuun jechaa jira. Kanaafuu akkamitti barbaannaa isa jedhuudhaaf waliin hojjenna jechuudha. Kanaafuu reektaangilii tokkoffaa ofii keessanii fudhattan kalaal eeriyaan isaa 30 eeriyaan ishii yookaan ammoo ishiin bal'inna jennuun tuni 36 nuuf fiddu malee ofii keenyaa fudhannaa jechuudha. Reektaangilii tokkoffaa jettanii kaatan. Reektaangilii tokkoffaa jettan. Kanaafuu meeqa fudhannuu meefuma keessanii meeqa osoo fudhanne wayyaa 9 baay'isuu 4 meeqa 36 nuuf kenne fudhanna. Kanaafuu elli ishii 9 fudhannee waa ishii immoo itu 4 fudhannaa. Kana walitti baay'isaa barattoota eeriyaa isaa 36 nuuf dhufuu qaba. 9 baay'isuu 4 36 meetira iskuweerii kun maal inni eeriyaadha. Ishee tanaan wal qixa ta'uu qaba. Itti aansuudhaan naannawa ishii argachuuf naannawni immoo eeriyaa tanarraa gargar ta'uu qaba. Dirqama ka 2 baay'isuu 9 ida'uu 4 wal qixa ta'a. Meeqa barattoota 9 ida'uu 4 10 meeqa tarii 10 meeqan isiniin jedha seetanii 10 meeqa 13 baay'isuu 2 26 meetira maaliin isaa naannofti isaa eeriyaan isaa garuu maal yookaan ammoo bal'inni isaa 36 jechuudha. Tokkoof arganne kan ammaa kun maal inni isiniifan barreessa rakkoo hin qabu. Kan lammaffaa ammoo reektaangilii isa lammaffaa meeqa fudhannu ofii keessanii fudhattan akka barbaaddanitti lakkoofsa bichaa eeriyaa isaa 36 isinii fidu malee. Kanaafuu reektaangilii lammaffaa elli ishii 12 meetira fudhadhaayi. Akkasumas ammoo widdizii ishii meeqa fudhattanii 3 meetira fudhadhaame. Walitti baay'isaa 36 yoo dhufe correct. Kanaafuu eeriyaan ishii meeqa 2 baay'isuu 3 qixxee ta'a 36 jechuudha. 36 meetira iskuweerii nuuf dhufe sirriidha jechuudha. Naannawa ishii ammoo soquudhaaf barattoota maal gootanii 3 ida'uu 12 baay'isuu 2ti kamaa hin jiru. Naannofti qixxee ta'a 2 baay'isuu 3 ida'uu 12ti. Naannofti qixxee ta'a meeqa 15 baay'isuu 2 meeqa 30 jechuudha. 30 meetira naannofti ishii. Ammallee maa inni 36 meetira iskuweerii fi 32 garagara argitanii ilaala. Naannofti isaanii garagara garuu ammoo eeriyaan isaanii yookaan ammoo itu bal'inni isaanii tokko jechuudha. And another ways haga sadiitu haa hojjennu mee iskuweerii wayii fudhadhaa amma soo barbaaddanii elli ishii kan sadaffaa tanaaf reektaangilii sadaffaa elli ishii 6
meetira dalgee ishiitis 6 meetira fudhadhaayi. Amma eeriyaa ishii 6 baay'isuu 6 gootani 36 nuu fida. Waliin baay'istanii argachuu ni dandeessu. 6 baay'isuu 6 36. Garuu immoo naannawa ishii yoo soqxan maal gootanii 2 baay'isuu 6 ida'uu 6 qixxee ta'a meeqa? 2 baay'isuu 12 24. Asitti maal beekuu qabdanii eeriyaan reektaangiloota kana sadeenuu maalinni? Maalinni barattoota walqixa. Walqixa. Nadhabdan natti fakkaate. Anis dadhabee tarii qorumsa qoramnee ba'aa jira dhugaa dubbachuudhaaf amma miid egzaamii. Kanaafuu anis dadhabbii keessan jira natti fakkaate. Garuu ammoo eeriyaan sadeenuu reektaangilii tokkoffaa qixxee ta'a 36. Reektaangilii lammaffaatis qixxee ta'a 36. Reektaangilii sadaffaatis qixxee ta'a meeqa? 36. Eeriyaa yookaan ammoo bal'ina meeqa meeqa ol qabanii? Meeqa meeqa qabanii wal qixa qaban meeqa meeqa? 36. Garuu ammoo yoggaa naannawa isaanii tokko 26, tokko immoo 30, tokko immoo maanni? Tokko 30, tokko immoo 24 jechuudha. Kanaafuu bifa kanaan konistiraaktii godhuu ni dandeessanii jechuudha. Kan biraa ammoo gaafii meeqaffaa biraa dhufnu seetanii? Gaafii shanaffaa biraa dhufnu. Gaafii shanaffaa biraa dhufnu. Gaafii shanaffaan dheerinni roga iskweerii tokkoo 2 seentimeetira yoo ta'e dheerinni roga iskweerii tokkoo jedha. Maaloo iskweerumaan kaafattanii maa ciqiccikii deemtanii maaltu ishee wajjin iskweerii jedhaa qabadhaa 2 yoo ta'e tunis 2 tunis 2 tunis 2 yoo akkana ta'e jedha. Dheerinni roga iskweerii kanaa dachaan dabalee yoo dabale bal'inni dachaa ni dabalaa ibsii jedha. Kaa barattoota koottaayee amma asitti tana 4 godhaa 2 turte tanas 4 barreessuu diddiiti. Ishee xiqqeessee asiniif kaasu tuni asitti 2 tuni 2 tuni 2 tuni 2 amma immoo kana dachaadhaan godhamee 4 4 4 meeqa? 4. Kanaafuu bal'inni kanaa meeqa barattoota? Bal'inni kanaa meeqa? Meeqa? 2 iskweeriidha. Akkasii miti barattoota yookaan ammoo 2 ida'uu 2 ida'uu 2ti. 8. Sorry bal'ina soqachaa jirraati asitti. Dhiifama isiniin jechaayi. Bal'inna isaas soqachaa jirra. Bal'inni isaa maa inni? Bal'ina jechuun maa inni? Saayidii iskweeriidha 2 iskweeriidha. Kanaafuu meeqa? 4 kan kanaa. Kan kanaa hoo? 16. Kanaafuu 2 dabale moo 4 dabale? 4 dabale. Kanaafuu maal jechuu dandeessan deebii? Lakkii dachaa hin taane garuu ammoo 4 dabale jettanii itti himtanii jechuudha. Barsiisas ta'e barsiistuu. Akkasii gaafii meeqaffaarra geenye? Gaafii 6ffaarra geenye tarii dadhabinaayi. Hin nuffinaalleeni. Hin nuffinaan isiniin jechuu barbaada. Hin nuffinaa jedhanii amma maalinni reektaangilii 2 isiniin jechaa jira. Reektaangilii 2 jechaa jira. Kan bal'inaa fi naannawa wal qixa qabu garuu dheerinnii fi dalgeen adda addaa isiniin jedha barattoota. Reektaangiliin 2 bal'inaa fi naannawa wal qixaa qaba. Bal'inni isaanii meeqa? Bal'inaa fi naannawa wal qixa qabanii. Bal'inni isaanii wal qixaa bal'inaa fi naannofni garuu immoo dheerinni dalgee isaanii garaagaraa. Reektaangilii kana kaasiniin jedha. Tarii asiin maalinni sorry tokkoffaa isaa kan tokkoffaa yoo kaasnu tan tokkoffaa yoo kaasnu 4 4 fudhachuu hin dandeenya. 4 kan asitti maalinni reektaangiliin kun bal'inni fi naannawni isaa wal qixaa jedhaa tiree barattoota. 4 4 yoo fudhattan meeqa asitti? Naannofti ishii meeqa? 16.
akkamitti hojjettani naannawa soquudhaaf asiinis afuriin godhattanii asiif afuriin godhattanii walitti daatan kallattiidhani. Garuu immoo eeriyaa ishii soquudhaan iskuweerii gootan afurii tana afur iskuweerii gootan ammoo meeqa isiniif kennaa? 16 isiniif kennaa jechuudha. Kanaafuu bal'innis eeriyaanis at the same time maal nuuf ta'e wal qixa nuuf ta'e jechuudha barattoota. Kan biraat illee kan biraa ijaarru kan biraa ijaarrannaa kas goonetti bal'innaa fi naannofti wal qixaa fi wal qixa ta'uu dhabuu ishii ilaalatoo jirra jechuudha. Meeqa fudhannaa? 6 fi 3 fudhadhaa maal abbaa ishee. Tana 6 godhaayi tana 3 godhaayi. Eeriyaanis bal'innis wal qixaa fi wal qixa ta'uu dhabuu ishii ilaalaayi. Eeriyaa soqachuudhaaf maa inni dalgee baay'isu oleeti. Kanaafuu 6 baay'isu 3ti qixxee ta'a meeqa? 18. Garuu ammoo ituu naannawa isaa soquudhaaf 2 baay'isu 6 ida'uu 3ti. 2 baay'isu 6 ida'uu 3 qixxee ta'a meeqa? 18. Kallachuutu maa inni 18 nu dhufe jechuudha. Kanan biraa ammoo gara gaafii 7ffaa yoo deemnu tarii anis dhabaan jira. Gaafii 17ffaa tana hojjenneetu isaan afaan ammoo gaafii 8 9 manattii tanallee haga gaafii 12ffaa paartii itti aanuun isin hojjedha. Garuu ammaaf haga 7ffaa isiniifan hojjedha. Itti aansuudhaan ammoo ituu cuunfaa kanatti aansuudhaan gaafiin hin jira. Gaafiin kuni. Gaafii kanallee sirriitti kanan isiniif hojjedhu ta'a. Anyways ammaaf gaafii 7ffaa yaa hojjennu. Gaafii 7ffaa hojjennu. Soorettiin jedha. Soorettiin abbaa ishee mana ijaaruu qarqaartii jedha. Yoo bal'inni manaa 24 meetira iskuweerii ta'ee fi dheerinni isaa 6 meetira ta'e dalgeen isaa hammamii jedha barattoota. Soorettiin maal gooti? Maal gooti barattoota? Dheerinna mana abbaa ishee qarqaartii. Mana isaanii ijaaruudhaaf qarqaartii. Kanaafuu ammoo ituu bal'inni mana kanaa yookaan ammoo ituu bal'inni mana kanaa meeqa? 24 meetira iskuweeriidha bal'inni keessi isaa jechuudha. Akkasumas ammoo dheerinni mana kanaa meeqa? 6 meetira. Kanaafuu dalgeen isaa hammamii isiniin jedha. Eeriyaan qixxee ta'a yookaan ammoo ituu inni bal'inna jennuun wal qixa ta'a. Maal inni? Length times widthidha. Dheerinna isaa meeqa nuuf kenne? Eeriyaa amma laala eeriyaa fi bal'inni isaa meeqa nuuf kenne? 24 meetira iskuweerii nuuf kenne. Asitti ammoo ituu dheerinna isaa nuuf kenne baay'isuu 6 meetira baay'isuu widthii yookaan ammoo dalgee jechuudha. Irra jahaa goonaa. Kanaafuu widthii isaa meeqa arganna? 4 meetira argannaa jechuudha. Kanaafuu akkanumatti karaa salphaa kanaan ilaallee hojjechuu ni dandeenya jechuudha barattoota. Har'aa fi tiitooriyaaliin keenya asirratti nu haa ga'u. Tarii hangoonaa yoo ilaaltanii jaalattan jedheen abdii qabaa. Kanaafuu piliis sabiskiraayibii godhaa, koomentiis naaf kennaa. Isiniifas sirreessa waan sirraa'uu qabu. Gaggalatoomaa garuu immoo hiriyoota keessaniif sheerii godhuun hin raaffatinaa. Tarii guruuppii yoo qabaattan guruuppii san irrattis sheerii godhuuf ni dandeessu. Akkasumas ammoo ituu